baay'ee nama gaddisiisa. Dhaggeeffattootaaf jaalatamtoota maatii chaanaala kooti akkam fayyaa jirtu nagaa kooti galannoo waaqayyoof haa ta'u. Sinis baga fayyaa taatan baga yeroo kana geessa sinin jecha warroonni maatii naaf hin taane maatii ta'uu hin dagatinaadha. Akkasumas warroonni dursa maatii naaf taatan guddaa galatooma galata guddaa na biraa qabdu. Egaa kanas irratti argaa jirtan kuni Saayidoodha jechuudha gara Yeeman deemiti. Akkanatti daandirra bulaa caatii qamaa jira jechuudha. Araada hin taane keessa galaa jira. Kun hundiyyuu kan ta'e sababa Ayyuuf Sumayyaati jechuudha. Kaayii Sumayyaanis akka isaa sodaatte achi deebiteen beektu hundi keessaniyyuu Ayyuunis immoo kaawwanta gaarii gochaan jirtu hundi keessaniyyuu hin beektu. Sababa saniif immoo ijoollesaa eega gara Yeeman deebi'anii ijoollesaa haala qilleensaatiin wal qabatee akka hospitaala geessitirree viidiyoo hojjattee turte jechuudha Sumayyaani. Ijoollee kiyyaan argaa ijoolleen kun na jalaa dhukkubsatan jedheeti kaakanii deeme garuu immoo akka yaade hin taane fi daandirratti kufee jechuudha. Baay'ee nama gaddisiisa. Saayidoo Rabbi siif haa laaffisu dhugaa. Baay'ee tokko garaa nu nyaattee baay'ee tokko garaa keessa nu gubde carraan kee kana ta'uusaa baay'ee nama gaddisiisa. Uumaa gochuun hin danda'amu ka Rabbiin keessiif haa laaffisu. Jabaadhu siin jenna. Sumayyaa atis viidiyoo kana yoo argite garaan kee sirrifachuu hin oolu. Maaliif jennaani abbaa ijoollee keetitii abbaa manaa keetitii. Adaraa siin jenna sumaan adaraa siin jenna. Bakka jireenya waliin jiraadha. Jireenya keessa waliin jiraadha. Kalaas kana fi haafuuti. Jireenya waliin jiraadha. Atisaa akka jaalattu hin beeknaan jaalatta garuu immoo sodaadhuma ulee Ayyuu hin fedhuudha fi tarii na kabaltee nama natti kofalchiisti kan jedhu tokko yaaddeti malee akka ati jaalala Saayidoo qabnu nuuf gala. Garuu amma iddoo inni iddoo rakkoo kanatti kufee jirutti adaraa kee hin ilaalin akkanatti maaliifi osoo waa tokko ta'ee osoo amma daandii kanarratti dhukkubsatee waa tokko dhukkuba tokkoon qabamee hospitaala galee tarii deemtee gaafachuun kee wanta noollee. Garuu immoo osoo inni dhukkubsatee hospitaala hin galiniin dura akka daa'ima isaa argee tasgabbaa'uuf daa'ima koo dhukkubsatte deemee ilaala jedhee akka inni tasgabbaa'uu fi adaraa iddoo jirtu itti mul'adhu. Iddoo jirtu itti mul'adhu. Bakka iddoo jirtu itti mul'adhu. Wanna jiru taa'atii furmaatatti kennaa Ayyuus yoo ta'e sissadan keessan taa'atii murteessaa isin jedha. Malee haala kanaan biyyaa biyyatti dhokachuun kee biyyaa biyyatti deddeebi'uun kee Saayidoo balaarra buusa malee waa tokko furmaata hin kennuufi. Kanaaf wanti adaraa siin jennu adaraa biyya Yeeman keessatti akka wanta hin taane irra hin buune Saayidoon daa'ima isaa akka arguuf adaraa itti dhiyaadhuti asin jira. Daa'ima keetis kootu laali jedhiin ittiin taphatin akka geemii cubbuun iyyuu si qaba waan ta'eefis siin jira. Egaa hordoftoota koo kan biraa wanti jechuu barbaade misootuubii namni wallaaltan hin jiru. Misootuubii samoona kana baay'ee gadda keessa jirti jechuudha. Chaanaala ishii jalaa gubanii namni keenya kan namaaf ciisee hin bulu siniif galee namni keenya namaaf ciisee hin bulu. Gaafa namni isteeppii tokko tarkaaffatu isteeppii suni akkamna irratti tarkaaffata akkamna caalaa jedhee keessattuu uummanni Oromoo keenya kuni wal kuffisuudhaaf wal cabsuudhaaf wal balleessuudhaaf fiiga. Maal siniin jechuun barbaade misootuubii naannoo chaanaalli ishii sabiskiraayibii naannoo 39 kan qabu jechuudha. jalaa gubanii
jalaa gubanii eenyutu gubee osoo isin jettanii baay'ee nama saalfachiisa dhugaa rabbii baay'ee tokko saalfadhe baay'ee tokkoon qaanayanii nama sabiskiraayibii guddaa qabu garuu gaddeebi'anii ijoollee mana madaamii irratti chaanaala irratti jalaa guban rabbi isaanaa gubu yoomiyyuu hin milkaa'u namni akkana maal ta'a ishiin iyyuu mana madaamii jirtii akkatti riibatti dhabdee akkatti wanta waa baay'ee taatee hojjattee gaafa chaanaala kana jalaa gubanii baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa rabbii osoo namni xiqqaan irree sabiskiraayibii xiqqaa kan qaburree gubee haa ta'u naannoo sabiskiraayibii 800 fi waan ta'e kan qabutu 800 waan ta'e kan qabutu gadi deebi'ee ijoollee mana madaamii ofirratti laallachaa chaanaala dalagan irratti gadi deebi'anii gubu eenyutu gubee misoo oorootuu jechuudha eenyutu irratti gubee OBN irratti gube miidiyaa OBN afaan oromootiin hojjetu isa guddaa san jechuudha kanaaf jennaanii hordoftoota koo yuutubaroonni kamiyyuu adaraa keessan of eeggannoo godha adaraa keessan of eeggannoo godha keessattuu OBN wanta gaarii jalqabanii wanta gaarii hojjetan jettanii viidiyoo isaanii sakandiidhuma takkaafillee chaanaala keessan irratti akka of jalaaniinessin jira maaliif jennaanii chaanaaluma kana guddifachuudha fi wanta baay'eetti taanee wanta baay'eetti dadhabnee wanta baay'ee yeroo baay'ee irriibatti dhabnee bilbilli keenya halkan guutuu banaa buleeti sa'aatii warri goottaniin beektu waan ta'eef salphaa fakkaachuu danda'a garuu salphaa miti sa'aatiidhuma yuutuubii guutuun baay'ee ulfaata kanaaf jennaanii misoo oorootuubii abshir dhugaa baay'ee tokkoon gaddee garuummoo omaa mitiin guddattaati arras borus isaanin caalta jabaadhu siin jedha wuchee too'ee sittin dhaga'amini itti dadhabdee gaafa kun immoo namni dhufee sirratti gubu baay'ee nama gaddisiisa abshir jabaadhu rabbiin keessi haa gargaaru lafa yaadde gahii siyaa milkeessus siin jedha ati yoomiyyuu hin milkooftaa namni garuu nama guddina namaa hin jaalanne namni yeroo kofaatii namaa eegu eessattuu galma hin gahu waan ta'eef ati jabaadhu fuula duratti tarkaanfadhu yoomiyyuu rabbi kasiif kaa'ee hin dhabdu waan ta'eef jabaadhu siin jedha yuutubaroonni kaanis keessan immoo irraa of eeggannoo godha keessattuu warra OBN kana akkuma isiniin jedhee waa tokko isaanii 0.5 sakandii iffidina wanna isaanii isiniin jira sinitti haa toluu turtii gaarii isiniif haa ta'uu nagaan